Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Jaalatamtoota Feeyiruzaadhaa bakka jiraattan isin jechaa salaamtaan tiyya ta'onni irraa kaate lagaa fi gaara qaxxaamurtee isin bira haa geessu qilleensa irratti addunyaa guutuurra warri jirtan isin jechaa kan waaqeffataa, kan muslimaa, kan kiristaanaa, hundi keessanuu wanni Oromoo taatan, wanni afaan kiyya beektan, baga naa jiraattan obboleeyyan kiyya isin jechaa. Arragaa arafeen akka jenne san hin guunne, aywa, akka jenne san ni hanqate. Arra dubbii biraatiin as deebi'e. Kanaaf mee walumaan haa hordofnu. Viidiyoo isaa keessatti illee waan hubattan qabdanii, tasaa tayyatana keessatti illee waan hubattan qabaatuun hin ooltan jeetiin abdii isinirraa qaba, inshaallah, eega rabbiitii. Kanaaf nafaana turan isinin jaa. Hedduu sagalee ta'an nin iyya, sagalee gaafa duraa walleenuu qaceellatti nyaata furdaa guddaa afaan kaayyadhee. Daabboo afaan si kaani haasuu. Eeyyuu, laagaan nama namaa turteen si'a. Haa ta'u, uumaan rabbiiti boo, uumaa rabbiiti. Akkas gaa hordoftoota keenya jechuudha. Alhamdulillah, galata rabbii, rabbiin asiin nu ga'ee jira. Huna Feeruzaan dhalaa sadeen dalagaa geessitee fuutee jirta. Geessite jennan, dalagaa geessee siitu umma jechaa jira. Anaaf dalagaan geessee siin jee. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkuma viidiyoo duraan isin dubbanne, ammallee dhalaa dalagaa geessee jechaa jira inni. Ammoo ummanni akkaan oduu hedduu dhaga'utti bakka akkasiitii mul'ata, bakka akkasiitii mul'ata, bakka akkasii dhaqaa rafeen, bakka akkasii dhaqaa rafeen, bakka akkasiitii mul'ata, bakka akkasiitti nu sharaabaa fi waan akka biizaa, buzbuzaa, mismoo keekaa, waan adda addaa qopheessee dhalaa affeeraa jechuudhaan dhagee maxaamarraa fideeti. Anuu takkaan affeereen beeku, biizaa miti, buzbuzaa miti, ani miila lukkuutu na affeereen beeku. Miila lukkuudha, miila lukkuu beektanii akkasiin isin hin jaa. Kanaaf gaa itti fufnaa. Akkas gaa hordoftoota keenya, dubartiin jechuudha waan dabre tokkollee hin himtu. Yaa afeeree yaa afeeruu baadhee hin himtan isin. Nama si argu. Waa takka naan goone jette isin. Ayiwaa naan. Ayiwaa, waa takka siin goone, takka afeerraa takka siin geessine, taniin godhelleen hin jirtu. Hin jirtu. Guyyuma tokkoon irraanfatan jechuudha dubartoonni. Ayiwa. Haa ta'u, kun bareedaadha. Haa ta'u. Tole. Akkasitti jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, hun har'a Feeruzaan akkana na qabattee Amma jirti. Waan inni nan si gaafadhe naa deebisi. Amma dura mormii itti hin dhufne, amma mana murtii ol aanaan jiru nuti. Ha? Yookaan immoo mana hukumiidhaan jiru, mana mootummaan jiru. Ayyee, tole. Kanaaf naafati wal bira jirra. Xarabbeezaa hukumaa gubbaan jiru yookaan mana murtii gubbaan jiru. Mana keenya jiraaran tana sin kaanne. Mana keenya jirra. Mana keenya irratti mormiin fidnu. Tole. Amma waan inni as gaafadhe naa deebisuu qabda. Waan ati na gaafate tartiibaan si deebisuu hin qaba. Kanaaf ati dhalaan sun eessa jirti? Takkaffaa eessa jirti? Bakka isin jirtu maqaa naa dhadhee. Sana'aa jirti moo? Adan jirti moo? Damaar jirti moo? Axaq jirti moo? Eessa? Maariif jirti moo? Eessa akka jirtu qofa naa himi, Yaman keessaa bakka isin jirtu. Aboo. Sana'aa jiraatus bakka akkanaa jirti. Aboo, takkaasiyyuu na biraa fe'anii kochiisan. Karan Akkasii kochiisan. gala adanii kochiisan. Haaya. Takka immoo ni hin fagaanne. Eessa jirti? Manuma jala ni jirti waa. Aboo, takka hin fagaanneen siin jee. Hayyee. Ha? Fagaan hin fagaan. Taan ta'ettu immoo anni hin beeku. Maqaan eenyu? Maqaa maalitti hin beekan? Kuusan dalagaa ergee dabarte. Dalagaa. Edaan malee dalaguma deebite. Eega. Habiibtiin sanoo, hayyee, lubbuun sanoo, dhungoon jettanii akkasii walii argitan sanoo, dhungoon dillisan. Aboo, Takka lubbuu fi mataan beeku aniitiin ala Anuu keessa. akkasuma dhungattee hin beektu. Anuu jaartii teeti, jaartii intala halaaliin warra keenyarraa na fuute, anuu akkasuma dhungattee hin beektu. Dhungummaan dillisuun, habiibtiin dillisuun garaa na gubde. Anuu takka habiibtii naan hin jenne. Osoo kamanaatti Bartuun amala keessanii. La, osoo Maal naan goone? La, osoo takka habiibti jaartii fi tamanaa qabaniin hin jin, waan alaatiin habiibti, habiibti akkana akkasi si jechaan hirriiba dhabee, si jechaan maaree dhabee, si jechaan biroo dhabee, barruu dila san si jala deemeti amma hordoftoota agarsiisa yoo ta'e barruu san ni agarsiisa. Kanaaf amma ati dhalaalee san takka eessa jirteetti? Aboo, fideetiin si garsiisa, akkasitti amantaayyee. Ni fuuta gaa. Ni fuuta gaa, yoon fuune na Yoo na fuute Asitti nin fuudh. fuudha ji. Asitti fuudh. Asitti Dhaggeeffadhu. fuudh. Yoo na fuute nin fuuta. Hayyee. Nin fuudha. Eessa? Yoo na fuudhuu baatte. Amma raqamni si as keessa jira moo hin jiru? Hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Akkamitti hin jiru? Mee barbaadinu. Barbaadii asii Yoo agarte. Maqaa sii qabna, maqaan qabde gaa, akkas akkas malee. Maqaan hin qabne, itti barreessi reewnu. Itti barreessi. Barreessuun hojii hordoftoota duralla. Maqaa la Haa, itti achi hin qabin, barreessi. telefoon achi hin qabin. Xayyib, tole, maqaan kana. La, Itti maqaan kam? barreessi iyyee, tole. Maqaan kam? Ha. Maqaa dhadhoo saniis siin jedhe. Maqaa nadhoo qabattee san. Maqaa nadhoo qabatteeti. Eeywa. Nadhoo hoggaattu. Dhalaalee nadhoo, dhalaalee nadhoo. Ta wajjin gayyaatanii. Amma booyoo dhalaan as keessa jiraatte telefoonni kuno. Yoo haasaa biraa qabaatte ani kuno. Dhalaan kun guutu. Gaaffii si gaafadhe deebisi Dhalaan maanta. as keessa guutu. Deebisi osoo na kabaliin feene osoo an kana dabbaa Wanni kana maqaa cabsii feene. Wanni maqaa uudhaan fa qabattu, maqaa heedhaan qabattu, maqaa shaadhaan qabattu kun hundi dhalaadha naaf beeka. Dhiira akkatti hin qabatu namni laal. Dhiira akkatti hin qabatu la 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 la. Awaan haasawni kanaa nan banuuti na dhaggeeffadhu. La. Mee maal jenna simee jechuu keeti maali maqaan akkanaa maali maali maqaan akkanaa? Maali? Sumayyaa jecha Sumayyaa. Akkasuma gaa Sumayyaa jaama laal akkas faajii gaa fakkeenyaaf laal maqaa isii aturra dhufee jirta. Hayyee. Kanuma faadha laal la Sumayyaa Aayishaa Faaxee. La hee faa jettee qabatta hee hee kun hiikan qabu hiikan qabu maqaa namaa guutuu qabatta kaan laal akkana qabatta laal. Miskiin wallahi nama rifachiiftaate amma na dhaggeeffadhu waan hin si gaafadhe na dhaggeeffadhu. Sirrifachiisuu silaan sirrifachiise akkana dhalaan irratti olii gadi nooftoni an wanti hin taane an meeshaa mana kanaan taane fakkeenyaaf amma sitaaraa tana asirratti maggaarajaa kana gija godhan maggaarajaan kun asuma an maggaarajaa kana na seete moo wanni anumarratti an bar filima kiyyaane filima sidhee ilmaan si galchisiise hin beektu. Ilmaan galchine bar dabarteessa walii galtee hin galchine. Gaafuma ilmaan osoo ilmaan hin galchini malee kanatti dhalaan irratti oofu turte tunaa ilmaanitti daara ruuqeen daaraa keessaa teessu jette. Ati immoo waree dila tana dhiiftee yoo ana fuudhuu feetes annin fuudha. Akkana jettee namni ati baaftu hin jirtu. Ati immoo dhalaa san kaatu barbaaddeeti mii? An dhalaa kaadus dhiisus dhugaan jirtu na bira tanaa dhalaa dalagan geesseen siin jeeme ati maaltu manaa si baase? Baratta dhalaa tana himu didde dhalaa wajji guyyaa tokko bakka akkasii ta'e rakkoo. Hayyee dhalaa san keessaa takka niin jaaladhe akkana sii taa hin jee. Ni jaalatte. Ee niin jaaladhe. Hayyee. Nanni fuuta. Wanni namni jiru dhugaadha miccitii Nanni fuuta waan jettee namaati natti dubbatti siin jenne. Awwuma namni jiru sana adda baafachuuf hin bara siyaasosisu. Waan namni jiru adda baafachuu barbaade. Eegaa wanni manaa na baase tana waan taateef. Ayyaa dalagaa irraa dhuftu barbaadeetiin fida. Tana wanni manaa na baase kana waan ta'eefin baranilleen. Waan namni sitti hime gaalaa feerooti bakka tanan ta'u. Waan namni sitti hime naasee illa. Hayyee. Waan namni sitti hime naasee. Tole. Atuu himu jirta niin jaaladheetu jirtaame. Namni illee akkanuma naan jee. Hayyee. Dhala sirratti oofaa naan jaan kala. Siin jaan. Dalagaa irraa baatiin geesse sadaa kamisa kamisa wanni ati telefoona ofirra hawwalta. Hogguu namni sitti dubbate sitti bilbilee telefoona kee hawwallii jaa edaa kamisa sanitti bulta. Warra maaree mirrooti murra warra mirroo hassaniin bule warra maaree hassootiin bule warra mirroo muktaar mirrootiin bule khabarri kanaa natti gadi seenuun edaa ati saayibban kiyyaa baluu wajjin qabu jira mirqaaneetillee ofirraa wis dubbii dila tanan danda'u obboleessa kiyya. Tole tole hayyee haa ta'u. Ani hayyee akkuma jira walumaa galattuu balleesseetiin jira. Immoo dhalaa dalagaan erge. Si gala akkanatti. Takkanii ergatte. Dalagaan ergeen siin jee baran dhugumaan sitti hima. Miskiinni haa dalagatu. Miskiinni haa dalagatu ji. Yoo dalagaa irraa fide immoo niin fida. Maallaqa eenyurraa fudhatu jira? Ati immaan tana waan maaltu manaa si baaseen siin jee bara. Waan maallaqaa san naa himi. Maallaqa? Maallaqa wallaahi hin quban qabu. Eenyu fuudhuu jira sii fuudhuu jira jedhanii bakka dalagaa hundi sii dhaqu jira jedhanii bilbila hundi sii bilbilu jira. Takkaa bakka san dhaabbatee arafee yoo isaan jedhan fuulatee dura Intalti fida. takka tas jaalattu jira santuu maallaqa sitti erga jira. Jaalalti fala gooytaati gaa rabbi na jaalachiisi. Dubartoonni Oromoo Maallaqa guutuun sitti galatoo ergitu manaaf manaa. jiraadhaa. Tas jaalattu sun maallaqa sitti ergite waan ergitu. Maallaqas yoo natti ergite sinii hanqataati. Leesha waan namaan fedhu. Tayyib. Ana kana waan fedhu. Tayyib. Amma eesaayin si fida hatee si fida dhageessi. Dalagaa irra na fid hayi edaate dhalaa irraa guurtee na fid. La Iccitii baaste kaamma. la akkasii miti. Taana ree. La hateetiin si Taana fida ree. moo dalageetiin si fida. Allahu akbar. Allahu bakka jala jiru namni beeku hin jiru. Hayyee. Bakka kanan dalagu hin beektanii? Bakka akkam dalagu? Bakka dhiirti dalagu maal itti gootaati? Ayywa kanaafis hin Tunu dalagu. jiiteeti mire. Bakka dhalaan dalagu maal itti goota ta'u? Tunu jiteeti. Annin geesse malee wajjin dalagi. Maallaqa sanoo maa fuddaa maa fuuta? Maallaqa kam? Maallaqa siiraatu sii fuudhu jira. Maallaqa sii riyaala guyya tokko qofaan Eeyyee. $300 moo 400 ergeef. Tiwaatti. Biyyattiin ergeef. Kana ree isiinuu dhufe. Akaawuntii isiin gadisanillee ragaa jira. Eeyywa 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 waan nama afaan deema afaan hin deemanii Oromoon jettu san dhugaadha immoo dubbii. Tole hayyee. Tole hayyee. Sim hayyee. Odees. Hakkataa hattee illee himi. Asimi. Takkuma takkaan fidu jirta. Malli dubartii kana jechuun malla keessan. Laa takkuma takkaan fidu jirta. Hayyee. Maallaqa eessatti biyya argite? Aboon $300 Meeqaa irraa si'a? $300 takkaan biyya ergee. Ha guyyaa caccabsatte akkanumatti maallaqa yeroo isaa harkate dabbaree harkate jeetu dubbatu tokko idaanus isiirraa bitee kanatti irra siixee irra siixee burustii hundaan edaa asii fiddee fash lafa dura goote. Maallaqa dhalaatii miti. Maallaqa dhiiraa takka riyaala takka nyaadheen biyya. Riyaala takka jechuudha. Haa xiqqaan jedhamtu kanaa miti. Hayyee tanare dhaggeeffadha. Een, hanjamaa Maallaqa ta'e dhalaa jechuudha. dooraa 300 fuudhee ergee jedhe angurri nan dhageenye. Warra isaanii dubbiseetiin ergeef. Dhaggeeffadhu, warra isaanii dubbisee ergeef warra isaaniitirraayi. La tun Haa godhate. Eeywa akkasittis ni agaltu isin. Awwanniniin alarraa dhagaa jiru ammallee iccitii siif hin baasu. Yaa bala Ana shakki hin ammallee ta'in. iccitii siif hin baasu. Bala shakki hin ta'in. Laa ana ammallee iccitii siif hin baasu. Yaa bala shakki hin ta'in. Dhaggeeffadhu hordoftoonni kiyyaa ana dhaga'u. Ana arrallee borullee inni dhalaa jala deddeemaa namni alaa yeroo hedduu naa hima. Yeroo hedduu naa hima. Garuu arra isinillee irraa dhageessanii jirtan. Maaliif takkuma takkaan namaa baati. Maallaqa irraa fuudheetiin isaan geesse jee biyyatti ergee. Yoon dhalaa fidee si garsiisee hoyyeemma. Biyyatti ergee jee amma si wajjin haasaan qabu. Tole. Aslan si wajjin haasaan qabu. Kanaaf ani immoo oduun tanuma akka inni haasa'u tanaan naa deemaa ture jechuudha. Namni hedduun naaf himaa ture. Ammoo ani hin fudhanne jaarsi kiyya waan akkanaan qabu jaarsi kiyya waan akkanaan qabu waan akkanaa takka irratti hin agarree takka irratti hin dhageenye khabara akkanaa irraa lafa kaa waan akkanaatiin firraa falmachaa ture. Ammoo har'a osuma deemuuti namni lukkuun osoo haa to'atu san kaa ablee hin qabtu baaftii jenne reefullee tole osuma haadhu haadhuuti fidate. Oo bilbiluma Kanaafuu jedhaa kanaafuu obboleeyyan kiyya hiccitiin gartee inni na gaafatulleen wanni akkana alaanatti ol seenaa turte osoo inni ijoollee hin galchin gurbaan dhalaa sirratti jaalata gurbaan dhalaa sirratti oofa gurbaan dhalaa bartaane taan dalagaa geesse taan dalagaa irraa gabbuufatee ta'an maalii godhe edaa inni tanatti intarneet irraan bula jee bar gizee takka takka nasiiba guutu telefoona rabbiin harka naqe bar laal wahuma barreeffamni jiru ajab jeetiin firraa dhiise numaa qalbiiti jecha isa barreeffama isaa yoo laaltan ha barreeffamni isaa ajab nama godha Way bala ajab shakki. Ajab nama godha isinuu ni ajabda maaliif Feeruzaan gocha akkasii kagaafas hojjettisan hojjette baga hojjettee jettan sila ammaan tana barreeffama Usus san amma laaltanii. sannatti hin kaasin usa bani. Baga hojjettee jan amma na dha'ullee annin niin obsa. Aboo san Maaliif us. yoo jettan inni badiin isaa aktar minni naam akka arabni afaan arabaatiin je yaani narra hedduudha badiin isaa narra tasaatii guddoodha. Kanaafuu ani immoo sheexaana qalbiin dhagguu dhalaa dhalaa dhalaan akkasi dhalaan akkasi bakka akkasitti akkasi Ammoo an si sossobe yoo himte Usus, himte ji. bakka akkasitti akkasi bakka akkasitti akkasi hogguu siin jette namni An sitti hime immoo. Namni sitti hime si waswaasti lubbuuni kanaaf rakkoo keessa Waswaasul kannaa si qabaa. Rakkoo seenuun ni mala. Kanaatu anillee rakkoo nan eeyxe badiillee alhamdulillah rabbil alamiin shukriin ta rabbiiti takkaa badii dalagee hin beeku. Kanaaf garuu kalanni Arafii dalagame dhageesseefi. Na afaanii bahe na afaanii bahe Ni kalanni dhageesse hin bahe, jeen. Na harkaa bahee jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya an amma dubbii gartee inni iccitii maal maalii juusan namni oduu alarraa na daddabarsaa turelleen hanga kana keessatti anillee wahuma kanaafin gartee waan irra dabree jiru kanuma keessatti ijoolleellee akka inni galchu gartee malatti baasee malatti dhiyee ijoolleen tun haa galtu ni dalagannaa dalaganneeti nama faayidaa taanee ijoollee teenya gallaa maalii akkasii akkas jeetiin isa qaceelche jechuudha. Nooliitti godhee uffatatti godhee waliin qaceelche jechuudha. Akkas ijoollee biyyaan ga'e akkasitti ana gusanuu silaa kiyyaayii waan takka irratti hundeeffadheeti. Kanaaf obboleeyyan kiyya inni as deebi'ee jennaanis anilleen karaa biraatiin gore aara isaatiin namni waa hedduu naa hime garuu namni hedduu oduu haalaan baay'isee oduu naa fidu warra killeeti. Warra killeeti. Akkana jiruun ala. Jaartiin killeeti. Amma gattaa iyyee. Jaartiin killeeti Hin oduu lallabin. naa fidu. Himuttiin jiraan sitti citii naasa'u siin hin jenne hordoftoota ittiin haasa'a. Walitti haasa'u hin qabnu kalaas ati naaf himuu diddee waan takka. Kalaas isaanittiin himadda. Namnummaan Fayyatti himadhu. Isaanittiin himadda. Namnummaan gartee dubbii tana alaa akka inni nama wajjin jiraatullee nama hedduu osoo ta'u hedduu irra baay'ee namni naa fidaa ture warra killeeti. Haalaan hedduu takka waan san keessatti na cinaa gartee sila akka isiitiin na cinaa dhaabbattee anilleen arra bultii tiyya deebi'ee jee gartee waa isiillee hin ganu. Maaliifin isiin ganne kunoo gurbaan waan silaa isiin jettu san irra naa dhufe jechuudha. Aboo jecha namaatiin hin deemin. Irra naa dhufe jechuudha. Kanaafin dubbii isiidha nin saddaqeewu naaf taateewu dubbii isii itti naaf fufiin siin jee itti naaf fufi asumaan itti naaf fufiin jee warra hilleetiin. Baase inni nu dhalaa maallaqa irraa fudhee biyyatti ergee fi maarree godhee fi inumaa gizee akkanatti akkanatti waa'ee dhalaa yookaan if quban qabu qaamni hundi wal gadhiiseeti nama bishaan